L'action. Insodati. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردسة الدعوة وتوتا كينا أكم جبت النجاجر تاني جرى الحمد لله. جاء ميسين سلامة قافلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو وجمتا هردسة كينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما سكري. سكري ما لبيج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو كم نجاجي سني. Akkashin jecha dhimma dhufneef osoo hin dubbatin dura amma maanguddoon gidduu ergama du'aa nuuf haa godhani. Amma gara isheetti cufaaf yookaan immoo haajichuma guddaa yoo fakkaatteerta. Mataa gaditti maal qabu? Eewa. Sanii waa fedhate umrii du'aayin umriin malti aamin. Eewa. Aamin jedhi. Du'aa godhu. Yaa umrii. Ami fakkaannu kaa amma yoon laatan duriyya fakkaata. Sikenna. Maanguddoo fakkaata. Sikenna. Maa sikenna. Natti kenni. Kan bama barbaade. Laala yoo san mana kenni siin godha kana sakkataan kan ofirraa qabdu natti. Kabira barbaade. Amma kabira barbaade. Matan sirkoo wayiif dhoyiste. Akkasii warra tadda otoos kenna. Dullummaa sodaatee dhoyise. Moloofnan dulla chakka hin jenneeni. Ariitti baay'ee. Amma eessa argamna? Manoorra hin beektan akkatti yoo ilaaltan mana warra kifaaya jirra akkasii ziyaaraa dhufnee isaan dubbisnee laallaa jennee kifaaya illee nu gadeettee bubbultee viidiyoo argitanii jettanii asumaanis illee baga rabbi nagaan hiikee jecha chaanaala hayaatirraa argamna. Chaanaalli kun hayaat obboleetteenallee yoomiyyuu hin irraanfannu rabbi nama jannataa isii haa godhu guyyaa takka takka akka dhufnee viidiyoo daleenaaf jennee asumaan ammas viidiyoo gabaabduu tanallee isiniif qopheessine isinillee maatii isiitii du'aa hin irraanfatina isin yaadachiisuuf illee ni gootanillee ni beeyna akkasumas isinillee du'aa godhaa fi isin rabbi nama jannataa godhu rabbi taalaafis waa hundaa silaa nu biraa boqattee yoomiyyuu hin irraanfannu obboleetteenna akkas jecha waan dhufneef illee maqaa chaanaala kanaa namoonni hedduu suura illee irraa jijjiiraa jiraa turtan suura misillee footoo akkasumas maqaa kanaa jijjiiraa nama jedhu jira jechuudha. Wanni kana jibbaa osoo hin ta'in kalaas nama hin yaadataa wanti jedhaa kaboo jira akkam jaalatu ni beekamaa jechuudha waa hedduufu. Kanaafuu isii hin jirreen maqaa isii yeroo hunda maqaa chaanaalatiin dhaayawan jechuudha. Maqaa irraa jijjiirree ni yaadne callisnee illee irraa hin jijjiirru. Callisnee maqaa kana jijjiirru hordoftoota keenyaan mari'annee isaanis maatii waan ta'anis maatii isiillee waan ta'aniif maatii keenya hundaa isinillee mari'annee inneetiniin har'a filannoo maqaa itti jijjiirru isin filachiisuu fi yoo maqallee callisnee jijjiirree akka isinis chaanaala kana hin irraanfannee fi callistanii jijjiirama jettaniitiin chaanaala kana irraanfattaniit akka kana biraa kan seeneef maqaa jijjiirru kan maqaan kun kama YouTube chaanaalli kun kama hayaati yaw dalagullee viidiyoo irra dalagullee ijoollee isiitiif xiqqollee taatu waan irraa argamtu ijoollee isiitiif ni taati kan jennu silaa namni tokko boqote jennee waan isaa hin cuufnu maaliif wanni hafe kun amma YouTube jechuun akkuma suuqatii namni suuqa qabu yoo ani fakkeenyaa suuqa qabaadhe yoo ani boqadhe yookaan du'e suuqiin kiyya kala isanis du'e innis du'uu qaba jedhee cufatu hin qabu jechuudha. Maaliif ilmaan kiyyaa fi nama hafeef taa'ee jechuudha kaafe. Banamuun dalaguuf maqaa kiyyaan jiraatullee namni madu'a maqaan hin du'u maqaan umurii guutuu mataa jechuudha. Kanaafuu akkasiin jecha amma waan dhufneef isinillee immoo hin sassatinaa viidiyoolee asirra gadhiifamu argita laalaa sheer goggodhaa haala lamuu fi maaliif laaluun keessanii fi sheer gochuuf laayik gochuun kun achirraa birrii argamsiisa birriin kun immoo isin laaltan jechuun akka nama sadaqatee jechuudha. Sadaqatee jechuudha birriin asirraa argamtu ijoollee isiitiif ni taate jechuudha. Akkas hordoftoota daawwattoota keenya akkasumas gargaarsa hayaati jennee kanaan duras maxxansinee turre ijoollee isiitiif jechuudha. Maxxansinee turre namoonni muraasni ergaa jirtanii ergitanis jettan hedduu galatoomaa isin jecha san haga ammaa akka ana biratti ergitan ol baasellee isiniif hin himne waan jedhu fi hanga anni jedhee fi namoonni eegi jedhanillee waan jedhaniif bakka takkatti isin hundaafuu isin beeyse jechuudha. Kan biraa asumaan namoonni ammallee immoo na eegii ni erginaa yeroo akkanaatti jettanii lakkoofsa sanarraa fudhatanii komentii jalatti inshallah ni gargaarra ijoollee jettanis hin irraanfatinaa isin ma'eena. Abshir isin jecha achumaan viidiyoolee illee sheer goggoodhuun irraanfatinaa laalaa fi hatta yoo biizii taatan iyyuu banaati akkuma nama laalee taphachiisaati guutuu achi fixaatii dhiisaa isin jenna. Viidiyoon sila xiqqoomaan irra walirraa fagaannaa sila yeroo hundaa hin dalagaa viidiyoolee fayyada jechuudha viidiyoo asirratti. Guyyaa dhufu garuu viidiyoo wayii asitti dalagee chaanaala kana irra gadhiisu malee hin deemu ni yaa qaba jechuudha. Kunis ijoollee isiitiif ni fayyada jechuudha. Ijoolleen dandeettii ol baatee hin daleedu isinillee immoo hanga dhiifamu daawwadhaaf isin jecha. Kanaaf maqaa chaanaala kanaa Hayatuub jedha. Hayatuub irraa jijjiiruu barbaanna. Mee isinillee immoo filannoon keessan maatii waan taataniif maqaa isiniif tolu maqaa salphatti yoo sarchi gootanis argattan maqaa jaalattan keessanii filattanii
ijoollee siifan fa'aas ni jirti maqaa siifan gochuu hin dandeenya suusuu enda siifan fa'aallee goones bareeda waa hundaafuu siin filadha siifantuu wayyamoo siifan shoo suusuu enda siifan wayyamoo family tube maatilleen eenyu hagoonu jennaan family tubes yoo ta'es rakkoon qabu waan akkasii jechaa jirani namoonni fedhii keessaniin immoo maqaan akkana yoo jettanillee bareeda jettanii yaaddan maqaa chaanaala kanaaf itti jijjiiru tube kan jedhu irraa maqaa chaanaala isinis koomentii jalatti nu barreessaati ka keessaa irra caalee fi ka keessaa irra yoo kun hin taa'ee warra laayikii kennuufitti yookaan immoo yoo ka baay'ataa ixaa baasnaa ka ixaan keessaa irra beetti ka ixaan irratti beetti maqaa sammuu gaasnaa jechuudha kanaaf filadha isin jenna maqaa isinis filachiisuu fi maqaa babbareedaa isinis koomentii jalatti akkanaa hin bareeda akkanaa hin taa'e jettan nuuf barreessaa isin jenna siifan tuubis yoo goone yookaan immoo ijoollee lachuu suusuu siifan inda suusuu yoo ta'es yookaan tokkichuma qofa yookaan faamilii tuub lakkii rakkoon qabu haa tuubilleen haa ta'u warri jettanis yoo jiraatte isin hundi keessaa filadhaati ka birallee bareeda jira jettan as baasaati yoo barbaadan maqaa ummaatillee gochuu feetan maqaa ijoolleetillee akkasii yuutuubiin kun ijoolleemaaf dalagaa jechuudha akkasiin jecha filadhaati haala saniin viidiyoo itti aanu irratti maqaa irraa jijjiirree kanatu filatame isiniif qopheessee anumatu isiniif aniif Mustafaan fa'aa isiniif dachaa hin dhufne jechuudha asumaan isinillee du'aa gochuun irraa fatinaa ijoollee isinillee rabbi si haa guddisuu jechaatiin maatillee rabbi wanta hundaafuu haa laaffisuu fi haa salphisuu fi jecha asumaan ammas yaada xiqqoo takka qabadhe dhufe amma biyya Yaman kana keessa akka bitanitti asuma keessa jiranii ijoolleen tun ammas barnootalleef sila haatis bira jiraattee mana barnootas fuutee geessitee akkasitti yeroo barnootalleef kalaa waan jiraniif jechuudha seensiftee maal jettellee bareeda akkasumatti ummaan hayaatillee akkuma isin beektan ijoollee yatiimaa kana adda addaatu fidanii kan biratti darbanii deeman kanaan dura viidiyoo irratti argitanii hedduu guddistee jechuudha hedduu walii qaqqabdee guddistee jechuudha kanaaf amma jiruu Yaman keessa illee akkuma beektan namni tokko yoo dalagaa bareedaa qabaate malee nu ulfaata akkasii mee karoorri keessan koomentii jalatti mee gorsa tokko osoo akkana gootanii kan jedhu nuuf isinis maatii waan taatanis nuuf barreessaa isin jenna fakkeenya biyyatti haa galanii yookaan jettan taate biyyattis galanii waan akkanaa osoo taa'anii akkana haa jiraatanii yookaan Yaman kana keessa yoo bayanii biyya haa jijjiiranii kan jettan taate yookaan immoo nuyyuu ispoonsara irraa taanee gargaarree biyya kanaan ni baasnaa warri jettanii gargaarus fedhii kan qabaatan taate yaada keessan ka adda addaa namni fedhii qabaatanii fakkeenya isaan kun maatiin guutuun maandeetanii qaban kan UNHCR jechuudha maandeet kan jedhamu amma ispoonsara argatanii namas keessa yoo baasu osoo argamee bahuu hin danda'an jechuudha namoonni biyya adda addaa jirtanis akkasumatti dandeettii ni qabdanii rabbi irraa argattanii kana maatiin naan jedhee osoo hin ta'in ani ofuma yaani naa dhufee osoo waan akkasii ta'e of duraaf ijoollee tanalleef ummaan hayaati ijoollee hayaati qofaa miti guddistu ijoollee yatiimaa hedduu guddistillee kan namni daddarbee biraa deeme jechuudha akkasii mee amma warri maatiin isaanii warri maandeetii qabu as keessa osoo bakka kanaa dhaqanii bareeda osoo akkas ta'anii bareeda osoo waan akkanaa ta'anii bareeda kajettan yaada keessan koomentii jalattis nu barreessaati hin laallaa jechuudha waan ta'uu qabu jechuudha ittaasudha wal gargaarree waan godhamu goona jechuudha akka fedhii kiyyaatitti maaliif haaluma kanaan namni ammasumatti ni dhalataa har'a boru UN asii nu baastee yookaan biyya biraatti deemnee jijjiirama argannaa yookaan ijoollee teenya barnoota argatti yookaan akkasitti nu tarti maali jedhee namni osoo eegu asitti umriin dhumatti jechuudha akkasii kanaafu yaada keessan isinillee maatii waan taataniif osoo akkas taate maaliif namoonni muraasa osoo akkas gootanii kan jedhu jira jechuudha kanaan dura gaafa viidiyoo gargaarsa maali jedheetiin gadhiise maal guyyaa 40 jettama osoo akkana gootanii wayya maa akkas jettan osoo akkana gootanii wayya 40 ni jedhamu jiru osoo akkas gootanii warra jettanii waan yaada akkasii kennitaniif akkasuma yaada nu kenna nullee hagasitti jechuun kenna guyyaa lakkoofsuma achi jenne jenne malee 40 akkasii goonaa jechuu sun ta'een waan akkasiiti kanaaf yaadni keessan hedduu nu fayyada yaada bareedaa warri qabdan osoo akkana ta'e bareeda kan jedhan koomentii jalattis nu barreessaa warra lakkoofsattis nu barreessa jechuudha warri ni gargaara leektanii fedhii qabdan lakkoofsi keenya duras maxxansinee jirra lakkoofsa YouTube irratti karaa Abdinnaas illee ta'e karaa Kiyyaat illee ta'e lakkoofsa ummaa Kifaayat illee ta'e kan maxxanee karaa barbaadan karaa isin salphaateen bilbiltanii gaafatanii gargaaruu illee hin dandeettan jechuudha. Akkasiin jedha walumaa galatti yaada keessan guututti osoo waan akkanaa ta'e bareeda jedhaatiin nuuf hima osoo biyyattis galanii ni gargaara haa galanii warri jettanii yoo jiraattan anis gama tokkoon biran dhaabbadha jechuudha. Osoo biyyattis haa galanii waan akkanaa bannee fi haa dalagatanii uummalleen ijoollee haa guddistu waan akka yaada akkanallee hin qabdan taate
waan akkanaan goona fi waan ittiin of jiraachisuu danda'an akkas illee kan jettan yaada akkas illee osoo qabaatan yaada biyya asiillee hin yaasnallee dandeenyetu iyyuu gargaarreetu ni baasna man keessaa ispoonsaras ta'anii funa bakka akkanaa nuuf haadha qaniif akkanaa warra jettanii yaada qabdanillee nuuf himaa isin jenna. Dubbii isin dheeressee jira taaftee Mustafaa fi bulchallee waan jedha yoo qabaatan isaanitti kenna kophaa kiyya haasee fitee jira jechuudha. Fettee rakkoon qabu nama dachaanaa. Wallahi wanni hafillee hin jiru garuu warroonni qarqaartanis warroonni qarqaaruun iyyattanii dadhabdanis galatooma. Maaliif namni kun ganama xaaree galgala tolfadhaa fi galgalli suni dhatta namni xaaree mana ijaaratee mana bitee osoo mana san keessa hin taa'in yoo du'e jechuudha. Ilmaan isaatti ittafa. Kanaaf ammoo namni kamuu haati tamuu yookaan abbaan kamuu wanni gaafa ilma argateerraa wanni xaaree ta duraa irra wanni ta'utti ilmi kiyya taafuuf garuu ammoo ilmi abbaan namni yatiima godhee gisee deeme jechuudha. Yatiimman sun ammoo yoo of duraafillee akkam taatii ammoo kararra nama taatee guddachuun ni dhiba waan ta'eef jechuudha. Warri yatiima ilmoon yatiiman taatee guddatii jedhetu bira dhadhaabatee yaadaanis nu bira dhaabataa jechuudha. Warra ilmoon tiyya akkas taatee yatiiman ta'ini bakka isiin naa hageettu fedhe warra jedhee niyyatee xiqqoo taatu xiqqoo yaadaan warri nama bira dhaabatellee wata akka itti namni yaadaan nullee aga dandeenyuun hatta sa'idoon dubbii cinaa irraa tuttuqee tureeyyuu garii ammoo ima dhoyisee akkuma inni dhoyisaa wallahi waa akkuma nama mirqaanee gisee takka itti kaanee haasofna jechuudha ijoollee tanii haakii osoo akkana goonee kama mallaqallee kaa waa hundi waliin nu mimmijoofne biyya mateemanii tana ta'e osoo ijoollee tana biyya sanaa jijjiirree fi akkana goonee ma jenna yaada kenna garuu immoo osoo rabbiin nuuf qaqqajeelchee aga tokko niyyaalleen sadaqaa dhadhanii niyyaan gaariilleen sadaqaa dhadhanii kanaaf ammoo warroonni akkasiin nu qarqaartanii hatta niyyaa nu bira dhaabattan warroonni ammoo harkaanis akkuma amma sa'idoon jedhe heshiitattanis gizee tokko ammoo isinii deebi'a yaanni kun jazaan kun ammoo gizee tokko gara kamiin nu deebi'a ammoo inni turtis yookaan inni daddafee ka deebi'uufis ni jira gara kamiin deebi'a osoo isin hin beekne yeroo takka isinii deebi'a. Kanaaf ammoo kabajamtoota hordoftoota kenna rabbi isiillee rahmata haa godhu maqaa isii sana ammoo gara maqaa isiitiin wallaanillee yagaa hordoftoota isiin ta'in anuu kan isiin nurraa duuti jedhee gara tokko gaddulaakin ammoo maqaa isii sanirra yuutuubiin isii taa'uun kun akkuma tokko gara kiyyatti illee nadhagaameetuma hima taa'a. Isinuma wajjiin osoo akka daawwattootaatitti ammoo osoo irraa jijjiirame rumaa jijjiirra warra jedhu keessaa jechuudha maqaa sana. Filannoo ammoo kanaa kan waliin filannu kam amma isin filattanis an filadhus takkuma isinuma eenyachaa malee. Kanaaf ammoo isin warri daawwattanii sabskiraayib gootanii waa hundaan nu bira dhaabattanillee sunis warruma niyyatee sadaqama oolti sunis wanni biraatu laallee fasa shabakaa irratti wanni biraatu kan nurra dhufu wanni biraa laallee yeroo finne sanis yeroo nu dhuftetta telefoonuma itti bannee fi gara hojiituu yoo deemne jechuun sunillee qarqaarsa takka walumaa galaan qarqaarsee warri itti jirtanillee warri niyyattanillee rabbii jazaa keessan nugatu isinii deebi'a yeroo tokko. Kanaaf ammoo warri dandeettanii akkuma yaada sa'idoon kaasisan irratti hatta of dura biyya kanaa osoo baasuu dandeenye osoo akkana goone jettan osoo sun deemtee hojii jijjiiramti. Lafaa osoo hin ka'in ammoo hojiin hin jiru. Kanaaf ammoo kabajamtoota fudhattoota keenya yaada sa'idoon fitee jira. Kanaaf warri yaada bareedaas harkaan qabdan warri halli bareedaas ammoo osoo akkana goone maal halkaa qabaa miti halli bareedaa harkaa qabaa dhiiftanii osoo halliin kun bareedaa maal jettanii hatta nu mari'achiiftanii jechuun ta dure yookaan hamilee itti dhabnee xiqqeessinee ol quuysine san irraa ammoo of dirqamsiifnee waan kana godhuu qabnatti jijjiiramna jechuudha. Maaliif yaadni garagaraa walitti deebi'eeti fikiraa bareedduu ta'a yaada bareeda ta'a yookaan hojii bareeda ta'a kana waan ta'eef jechuudha. Akkasitti isin dheeressi anillee kabajamtoota hordoftoota keenyaa wanni hafe hin jiru bulchaa. Akkas jedhanii wanni hafe hin jiru warri gargaartanii bira dhaabattanii jettan rabbi irraa hojii argatanii warri yaadan gargaaruuf niyyaa qabdanillee yaada keessa rabbiin yaa guutu baay'ee waan haasa'uun qabu jedhanii akkuma jedhe jettee. Akkas hordoftoota keenyaa yaadni isaanillee kana fakkaata hundaafuu dubbisnitti dheeressinu viidiyoo teessan viidiyoo tana koomentii jalatti yaada keessan laalleetiin kan isin dachaamte jechuudha. Asumaan sheer gochuun irraanfatina laayikis gochuuf hin irraanfatina jechuudha. Galatooma isin jenna hin ifatina viidiyoo asirra gadhiifamu kana isinillee hajira argattanii ima daawwadha baddus taate bareeddus taate ima laalaa.
أكسين جنة الرافقنا كقبلني سنة channel كان ليه جاجبيسا لايك سكودا ور سبسكرايب قلنا هاريار كتير ليه سبسكرايب قل أفيسين جنة كدائما نيتي دائما نيتي تدا ورجع جمدا وتاني قوت لي أشمل تاني لايك سكوتاني كومنتس بريستاني شير سكوتانو دكيسانو غلطو مربي بك ياد الاسم هاجوش نجتاتني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجار نطرا باي